sana gaafa kan keessatti. Namni iddoo kana dhaabatu ture, namni iddoo kana dhaabatu ture, namni iddoo kana dhaabatu ture. Maaliif sababa yakka koof sababa cubbuu koof garuu Waaqayyo irra dabarsee waan guddaa keessa baasee iddoo kana na dhaabe. Kanaaf Waaqayyo naa galateeffadhaa galanii. Gabaatiin koo baay'ee kan fakkaataa qabu isaan dhaggeeffadhaa. Ibsaan qaba ibsaa kan ibsatan sun gabaatii gosa. Isaan kasih kaboda orang kami senanasa kan Waaqayyo naaf godhani wanta baay'ee wanta darbamuu dandeenye umuriin koo garuu baay'ee ijoollee dha rakkoo gurguddaa wanta baay'ee keessa darbee iddoo kana nagee garuu Waaqayyo nama iddoo kana jiru ture Waaqayyoof galannaa ta'u sinii jira. Kanaafuu Waaqayyo naa galateeffadhaa sabbii Waaqayyo namoota iddoo kana dhaabatee kan Waaqayyo naaf godhee wanta gurguddaan naaf godhee xiqqummaa makoorraa kaasee bakka nama faazirii qabu ture mana namatti guddadhee garuu Waaqayyo akka nama sanaatti miti kan inni na guddisee obbolaa dhiiraa lama qaban ture isaan nama faanaan mana namatti guddate sadarkeenya iyyuu Waaqayyo garuu kana hunda keessa na dabarsee anan xiqqummaa makootti amma umurii naannoo waggaa 15 haa ta'u 16 ta'uu beeku naannoo kanatti nan fuudhee gaarii na dhaabbadhee sanaan booda daa'ima gochuuf baay'ee jaalaa ture. Daa'ima sanas akka carraa ta'e yeroo lamaaf argachuu hin dandeenye garuu Waaqayyo wanta hunda keessa dabarsee wanta hundumaa keessa bakka haala mijataa haala mijanne keessa dabarsee sanaan booda daa'ima sana inni darbee sanaan booda bakka daa'ima lama naa kenne ijoollee dhiiraa lama qaba ammaa isin jedha umurii kanatti Waaqayyo naa galateeffadha. Ijoollee dhiiraa lama qaba mucaan kun nagafa waggaa 10 mucaan kun lammaffaa waggaa 7 fi wayiidha. Kanaaf Waaqayyo naa galateeffadha sabbii Waaqayyo. Sanaan booda bakka haaluma qilleensa waa tokkotiin kan ta'e bakka naannoo 2011 ji'a jaaffaa gara biyya kana naa dhufe asumas xiqqoo ture sanaan booda haadha warraa koo kana faana waggaa 2 wayii wal faanatuma jiru haaluma daa'imaa kana faanatuma jiruuti akka carraa ta'e waan ta'e maaliin akka walitti buunen beeku guyyaa tokko nama jecha hamaa walitti dubbatee beeku miti anis xiqqoo isheenis xiqqoo irratti kumaa wajjuma guddanne sanaan booddee Waaqayyo maaliif akka inni kana fidee beeku qormaata inni kana fidee daandii banuuf ta'e maal akka inni gochuuf kana fidee beeku garuu Waaqayyo kana wanta hundumaa keessa baay'ee sodaadha maaliif akka deebi'ee kan yaasan natti ta'e kennama kan fakkaate Saboda bakka Waaqayyo ifa kanatti na baasee kanatti ibsaa kana na qabachiiseef Waaqayyo naa galateeffadhaa siin waan kan Saboda bakka sanaan booda bakka waan hundumaa keessa darbee waan darbamuu dandeenye keessa akka carraatti walitti buunee gaafa walitti buunu adda baanee booda waggaa 4 waliin simbirtuu waliin dawwallu waan waliin jedhu daandii irratti yoo wal agarre waliin dubbisnu zimjannee wal bira dabarra ijoollee koo waggaa foolollee kaasee guyyaa sanaa kaasee ijoollee korraatti fudhadhee sin rakkisu ani maatiin kanaa guddisu jedhee kan daa'imman koo biraa fuddee maatii kootti kennadhee isheen adda baay'ee bakka sababa nan jiraadhee waa'ee turre sanaan booda piroosesii alaa jammartee turte isheenis hin bilbilu isheenis naan bilbiltu maalis hin jettu sanaan booda gaafa isheen deemti jedhamu sana hundi isaa asii chersiitti deemaa jira aaxinaa kanatti nan ishee argee hin dubbisne siin bira darbe isheen hojjarraa oolte lammaffoon bararte sanaan booda turte bakka naannoo ji'a 3-4 turte asii konfiraansiin ture waggaa darbeedha konfiraansichi ji'a 5ffaa gaafa guyyaa tokko gaafa guyyaa 3 ture gaafa guyyaa 3 sana sanbata sana asii dhufee bootaan guutuudha bakki tokko jiru garuu bakki naaf kenname iddoo kanatti taa'ee Pastor Girmaa sanatu jira turanii isaantu nama baay'ee kadhatu ture nama akkas akkasii miliqita akkas akkasiiti darbuuf baatee dhufuuf ture garuu guyyaa kana darbitee uffata harka kee kaasii kadhannaa jedhanii harka koon kaasee uffatanii naa kadhatanii
daandiin amma irra deemaa jirtu kun sin baasu yeroo iyyoo keessatti dafii deebi hin deebitu taanaan balaan taanee rukutan tanaan jedhanii naa kadhatanii ani garuu wanta taane keessa galee jira yeroo sanatti isaan booda bakka isaan naa kadhatanii maal jedhanii guyyaa sanaa kaasee ishees bilbila ishees maal ishees hin qabu sanaan booda torbee otoo ga'e qidaamee sagalgala suura ishee dhiiboo qorratti arge isaan booda suura ishee maal jedhee sabbata isaa cherchiitii bahee sanaan booda akkas bahee kun gaas kanatti nan gaafan irratti yaaliin qoqqee ishee galee naa dawwalte nafaanaasuu dadhabde daqiiqaa tokkoof iyyuu impoosii maal jetti gaafa viidiyootti naa dawwaltu fuula ishee kan ilaaluun natti toluu dhiise awudooti gaafa deebisee dawwaluu fi sanaan booda nafaanaasuu dadhabde ammas xiqqoo ture gaafa deebisee dawwaluu fi nafaanaasuu dadhabde sanaan booda bakka guyyaa sanaaf sagalee qabee irra deddeebi'ee bakka kanaan booda rakkoon jiru wanta jiru natti rakkoon jiru waan tokko tokko jee faanaanaasee baay'ee faanaasee sanaan booda bakka guyyaa sanaa kaasee waaqayyoo ifa daandii ifaatti na baasee kun ibsaa kanatti na baaseera waaqayyo naa galateeffadha sabbi waaqayyo isaa booddee bakka guyyaa sana kaasee naa dawwaluu jammarte maal jechuu qabdee ijoollee na gaggaafatte maal jette suura ijoollee gaafan tokko nama gaafan erguufi jammaru sanaan booda bakka baay'ee qoramtee anaallee qormaata hin taane keessa na galchitee sanaan booda waaqayyotti jabaanne waaqayyo naan kadhadhe garuu waaqayyo amma deebisee tokko nu godheera namoota waggaa afurii otoo kan dubbise ture amma waaqayyo nama tokko maatii tokko na godheera waan ta'eef waaqayyo naa galateeffadhaan siin inni lammaffaa baatiin kun lammaffaa eegaluma yoo kana torbee sadanamaa paastar dabalaa kanatu asittiin kadhatu turan isaatii booda namoonni dhuftanii dhugaa baatan jirtu saba kana keessa yeroo iyyootti torbee lama asitti namoonni dhuftanii dhugaa baatan jirtu kadhannaa waaqayyoon wanta sin yaaddanii beekne wanta sinii ta'e beekatu sinii ta'a jedhanii yeroo isaan asii kadhatantu jira ana tokko jedhee ta'u keessa kootti nan kadhadhe waaqayyoon harka koo kaasee faanuma kadhadha yeroo isaan kadhatan hanga xumuraatti waan ta'e bakka nam tokko jirutti immoo jireenyi kan isa barbaachisu isa kanadha. Isa kana baay'ee yaalan ture barbaadaas nan ture garuu argachuuf namni jenne nama wayii tokko nama faana gatii walii galee maal jennee booda isaan booda na didanii gatii natti dabalanii ammas sanaan booda gaafan iddoo biraatii yaaqee gaafan gatii walii galee maal gaafan jedhu hojii mafee deemee sanaan booddee innis gaafan achi ga'ee booda birrii natti dabalanii dhiisee tan dhufee isheetti nan hime akkasumas ta'e gatii isaa amma kana ta'e hin dandeenye waan ta'eef birratti baanee bitannaa jedhe akkas jedhee gaafan lammaffaa iddoo sana deemee gaafan haasofsiisee gaafan dhufu ofuma sanaa dawwalee namtichi sun kootu bakka amma kanatti si kan gurgura amma kanatti si ta'a kootu fudhadhu naan jedhe kanaaf waaqayyo naa galateeffadha. Waaqayyo dachaa rakkinaa keessaa nama baasee boolla hin taane keessaa kiyyoo hin taane keessaa nama baasee bakka hin taane kaasee fide akka namaatti uffata kana gaafa uffanne jennu hin bareedna garuu keessi keenya garuu bareedaa miti. Rakkoon keessa keenya rakkoo gurguddaatu jira hundi keenya waaqayyo karaa qabu waaqayyo daandii qabu gara waaqayyotti goraa waaqayyo jireenya mijataa karaa daandii banamaa isinitti argisiisa. Ofii koo dukkana keessa ture garuu ofii koo maaliif akka ta'e baay'ee dukkana hin taane keessa ture qormaata hin taane keessa ture garuu waaqayyo har'a fidee iddoo kana nageera ifatti na baasee waaqayyo kallattii hundumaan iyyuu waaqayyo na galateeffadhaan siniin jedha. Sanaan booddee gaafa mana sana gaafa bituuf gaafa deemu ammas walii galtee nama fudheetan deeme gaafa deeme achi ka'u kumee bata ko natti dabale isa duraarra. Kumee bata ko gaafa natti dabalu ani kumee bata ko hin qabu dhiisee kan deema malee jedhatan gaafa dhiisee deemuuf gaafa jedhu inni isin lakki beellama sii qaba hanga jedha tokkotti beellama kee kanarratti dhuftee kaffalatta akkasitti immoo waraqaan dhufa birra walii galtee balleessina maal jedhan walii galtee walii gallee mallatteessine xumureeta gaafa biraa dhufu isheen dawwaleetu faanaasa'u isheen bira teessu jaarsheen bira jirtu sun jaartii wayii qabu jaartiin sun viidiyootiin na argite viidiyoo sanaan argitee maal keetti hojjenan abbaa manaa kooti jettee isheen irraa softee isaa kun harkaan akkana naa jettee ana fassaan isaasuu danda'u isheen hiikaan taate gidduu geentesse silkii isheetti kennitee nafaanaa isaanii maal jedhanii sanaan booda maaltu sirrakkisa biyya sanatti maaltu jira ijoollee ishee akka midhaan jedhanii na gaafatan rakkoon humti tokko hin jiru biyya kanatti homtuu waan tokko rakkina jiru garuu kan ulfaatu haaluma qilleensaa biyya kana ulfaata malee Itoophiyaan baay'ee bareeda jedhan faana naasee sanaan booda yeroo san akkaawuntiingii sanaa kenne birrii tiraansferii godhaafee garuu mana sana bituufan birrii 130 naanqateera duubee qabateera ture isheen sanaan booda gaafa akkaawuntii koo gaafa kennitu jaarti dulloomtuun kun jecha akkaawuntiingii koratti birrii 130 tiraansferii naa gootee hidaan kolarraa kaffalamee waaqayyo hidaa keessatti sirbaatti kaffalama. Firoota baay'ee qaba ture obbolaan Faazirii koo obbolaan firoota kan jedhamu namoota gurguddaa namoota makiinaa qaban namoota mana qabatu jira askulluu diimtuu kana nan gaafa birrii 50 naan keessaa jedhee nama lama nan gaafadhe lakki qabnu nutoo hidaa akkas akkasii nurra jiraanaa jedhe inni tokko amma keessumaa baasee ilmeessuu beekoti abbaa makiinaati abbaa manaati dhibba tokko naan dhiyeessi siifan deebisaa ani baay'ee si tursiisu isheen hojjette naan deebisu waan ta'eef ji'a 3 booda siifan deebisaan jedhee
qo'ee erga biyyaa uffitee waggaamee keessatti mana bittaa nuti warri waggaamee qasturayyuu mana miti koo waan nyaanni bulluyyuu qabne irra kan koo gooftaatu hojjeta waan ta'eef yoo qabatte naa argeessi yoo qabdute immoo dhiisii jedhe sanaan booda anarrayyuu kuma ibba lama irra jira liqeeffadhee kan ittiin ijoollee nyaachisaa jira manni narraa gurguramu didee naan jedhee galatoomi jedhee sanaan booddee bakka jaartiin kun birrii kana naa erganii waaqayyo yoo si fira dhabdan yoo si kalatti kamiyyuu haati kee abbaa kee si deeggaru yoo ta'eyyuu Yesuus Kiristoos hin nama deeggara gara sadee gara kanaatti goraa gara sadee gara kanaatti hirkata isin kanaafiyyuu hundumti keessan sabni waaqayyoo namoonni gaa'ela qabdaniree namoonni jireenya qabdaniree dhugaa rabbi barumsa isinii ta'a jedhee yaada waa'ee gaa'ela koo kanarratti baay'ee nama ijoollee isaa jaallatu nama maatii isaa jaallatu akka carraa ta'e nam diigame waaqayyo garuu deebisee ijaareera kanaafiyyuu namoonni waan akkasii jireenya akkasii gaa'ela akkasii lola akkasii keessa warra jirtan waan xiqqoof jettanii jireenya keessatti daandii keessatti ofitti cufiina waaqayyoon galateeffadhaa waaqayyoon kadhadhaa idduma jirtan dhaabadhaa rakkattanis abdanis Yesuus Kiristoos karaa qaba mana qaba barrii qaba cufama kan baneetti si baasu isadha ana miti manas godhadha jedhee jireenya godhadha jedhee deebee tala kanatti deebee jedhes yaada sammiti abjuu koyuun qabu ture abjuu kasii qabu ture gaafa paasterii sun naa kadhatan irra darbe malee sanbata isaa sana jecha qidaamee sana galgala abjuu kotiin narrafaa deebii gara waaqayyootti adda baasii beekee fedha foonii dhiigaa kan jedhu tokko faarfannaa yoo ta'u abjuu kotiin faarfadha cherchii nama fagaru amma kanatti itti maxxane keessa koo waaqayyootti kennee jiru keessa waaqayyootti kenna waaqayyootti hirkattan jennaan hirkoo bara baraa jireenyi bara baraa isadha kanaafiyyuu hundi keessanuu nagaa keessan ta'a sinan jaalladha sinan kabajaa saba waaqayyoo galatoomaa sinan jaalladhachuu keessanuu obboleessa keenya waaqayyoo baga si gargaara.